وانا الرواية دوا كان اسفو غدا دنجتو تكا دنجتو كانو مارغيت فوتنياتي لافا سفودا ربي دوا كانا اوندو ماكينيا اولجو وان دبا يينا ماغدي سوفي سينا قلبي نما جابسو وبليتين كون اكنا ماكامي وجيتي جيرمودا بيو تارابا كيسا وغو تافريف غولور ماكيساتي ماتاشي كدي جابسيتي ifatama tuffatama habarama namojjetta arragaru gunadisa onne mati shifi hada shike sambani tiste adunya kanara pokote jirti duga rabbi unduma kenya mati kenya nagadif ne bani namota karattafani fi gunadisa imne demnu nunta sisin duofokisa fi sukanni sakanas unduma kenya awlju akkana makami nama mulatatati imalashi yero jalqabatif biya beirut ibne nikitasist achikesas akkana makami gadijette osojjecha jirto akacharratei opolitin kunisin nukubsatte dokubashi jalqabat ofkatte osmojjecha jirto gafettamatu manayala datte lalamte dokumni ishikesatti gafargamu ojjechuda gafumna dabdu golli orma siyalchi surra ala sanan siyochi surra inni jalqaba tarkan fi fudatan obbulitti kana garabiyatti debsuturan ehinis qashiyo jette fi mati shiratti dabalatte biya shike satti galte yallamte ammas gafa fayitu mullata shi jalqaba galman gaudaf imala lamaffa biya urmatti debudaf murtesite murto murtesite qofosun tani biya dubai imrat ittidibite ammas golorma kesa ojjechu egalte namni kamiyu gafa biyabo ofqofa foson tani mati salle jijjire ofisijjiru bulletin kunis iza jalqaba yalatti wanfitattef ammas ojjetti gudun facho fi mati shijjirun iza jalqaba tor obbulletin kun alatte kanetti guddatte oromia biya ambo jadamu kesatti dalattu shawati garu wanti baaye nama gaddisisu halishin itlubushi dabdefi buwabeni shin dabarsite baaye kan nama gaddisisu du ashi qofo sontane nuti ijolle mana madami yokinimo ojjettonni biyorma kisa amma nama aftanu wali kenya aftau daddabu kenyatti baaye ngadda jiala mandura obuletin kun biya dubai kisa garabiya galte dukuba dubai ke satte ukusachu jammerte wagga sa dif dubai ke sojette amallen ukusatte gafa ukusattum ukuba hi sanan wandan desinu jinni garabiya galte gafa maramaramte lalamtu biya ke satte yallamu akandandenye fi biya indidemte yallamu akakabdu ittimam inisimu kansiri diga kanishi ke sattargal kansiri diga qamashi ke sawan fece yiru biye guddatte tidemte yori allamte infayiti kanjedam abdi qabnatur akkana makami biyorma ke sojette wanjirtuf qashi qabdum biye ke satti ittinni qacha yallama wanturte matinis wan qaban gutumma tigurkurani wan fitanif obbulettin kun du alama kandute media ratille gadibate gargar sadabushitin obbuletti kana gudda fitikan arra rib jede shi galakisaturi duushi qofo sontane gudda fitikan gafa shin dukubsatte gadibatu arka shi balliftu saba oromo woggota afurif bi orma ke sanuchde garum nakoti oltae carran kun kananatti fide jede gafa matin gadibae engatta oso shin induin gadibae boy arralle imi mallaku imi manni gakabu dubata sabam nisa bi orma kesa nu dabar siti jedani wagga furif dala sani male jirata gafa biye galtus dala kinya jedani oso garatin qaba idudo garatin jabatin qabenya qaban gutumma ti gurgurani ishi yalchisan gafa umna sani ti olta ugaru gadibani media ti kadatan dalonni harra akka wani shida biyade sura shi ulingade media undarat matanse rip jedu gafa ishi daf namonni sagale ta'an namonni ratir matan
namoonni ishiidhaaf sagalee ta'e amma kanaa miti. Nuti keessattuu warri ifannaa mana ormaa beenu, warri gubaa mana ormaa beenu maaliif walii keenyaaf dhukkubsachuu dadhabna? Ijoolleen gola ormaa keessatti dhukkubsatanii gara biyya ofii galanii gargaarsa miidiyaa kanarra argatanii fayyan namni takka hin jiru. Hunduu carraan itti fidee dhukkubsate taanaan hin du'u. Sila kan waliif qarqaaru, kan waliif dhaabbatuu qabu nu ture. Walii keenya yaallachuu, walii keenya baraaruu, walii keenya dhukkubsachuu kan beeku sila nuyi warra gola ormaa keessa hojjete, warra ifannaa xiqqaa fi guddaa beeketu walii keenyaaf dhukkubsata ture. Nama feemasii tokkoof qofa boo'oo osoo hin taane, nama feemasii tokko gargaaruu qofa osoo hin taane, gaafa namni tokko du'e baay'ee nama gaddisiisa jechuu osoo hin taane, boru nama tokkoof hin dhaabbannu yoo ta'e, anas yoo ta'e kan, sis yoo ta'e kan. Kanaaf ijoolleen mee ilaalaami, iddoo obboleettii kanarraa maal argitan? Dhuguma rabbi odoo nama feemasii taatee gadi baatee ta'e obboleettiin kun miidiyaa kanarraa gargaarsa argattu turte. Ani ofii mataa kiyyaan yuutuubii koorratti hojjadheef hin ture. Karaa tiktookillee gallakkiseef hin ture. Amma humna kootii jechuudha. Gargaarrallee akkaawuntii ishiirratti garuu gargaarsi nama tokko biyya guddattee kana dhaqee hin yaalchisu. Kanaaf obboleeyyan keenya bakka jirtanitti walii keessan jabeeffadha. Ani akka kootti maalan hawwe beettanii? Isuma dhugaa rabbi duuni feenuun duute ishii qofa miti. Nutilleen duuni osoo feemasii taateetti ta'e obboleettiin kun miidiyaa kanarratti hin duutu turte. Maaliif hin duune beettanii? Maatii ishiis akka ittiin bu'an turan. Gaafa feemasii taatu beekumsa qabaachuu baadhu kabaja qabda. Gaafa feemasii taatee ija namaa fuulduratti baatee jettu gargaarsa argatta. Namoonni nama arrabsanii, nama xiqqeessanii, daabboo isaanii agarsiisanii miidiyaa irratti ba'anii feemasii ta'an kun gaafa rakkatan tokko inni feemasii ta'ees isaan dhaggeeffata, isaan gargaarsisa. Gizee tokko tokko waan badaa hojjetanii miidiyaa kanarratti beekamtee argachuun guyyaa rakkootiif nama fayyadaayii akkas jedhe ofiin gaafadhe. Kun yaada mataa kiyyaati. Maaliif jennaan miskiinonni gargaarsa barbaadan, keessa isaaniitti dhukkubsatan, imimmaan lakkuu darbatan hin gargaaraman. Garuu wanta xiqqoodhaan ol baanee miidiyaa kanarratti namoonni beekamtee argatan wanta fokkisaa, soba, hattummaa warroonni gaggeessanii kabaja qabanii namoonni illee jala deemee isaan dhaggeeffata. Beekamtii malee warra beekumsa hin qabne baay'ee isaanii miidiyaa kanarratti argin osoo beekumsa qabanii, odoo baratanii jiranii, dubbatanii nama yaaluu osoo danda'anii, yaadan nama jijjiiruu osoo danda'anii lubbuun isaanii addunyaa kanarraa kan darbu kan akka feenuu kana kumaatatu jira. Ijoollee kana lachuu xiqqoo asirratti argitaniif mucayyoo kanaaf rabbi lubbuu isaanii amaaru jedha. Mee immoo ijoolleen keenya, mee walii keenya gargaaru haa barannu. Dhuguma rabbi walii keenya gargaaru haa barannu. Waanyuu haa dhiibnu, wal tuffachuu haa dhiibnu. Warra beekamtii qabaniif qofa dhaabbachuu osoo hin taane, mee warra beekumsa hin qabneefis haa dhaabbannu.